Yooyyaa hordoftoonni yuutuubii koo akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaadha galata waaqayyoo isiniin jechuun jaalladha. Bara 2016 bara 2017 baga nagaa ceetanii ayyaanni kun ayyaana gaarii isiniif haa ta'u jechuun jaalladha. Hundumti keessaniyyuu baratti milkooftan baratti biyyi keenya nagaa argattu nuuf haa ta'u. Har'as immoo akkuma beekamu mataa koo utuu miiccatiin duraa jechuudha. Kanan fayyadamu akkuma argaa jirtan killee tokko abukaadoo urgoo yookiin immoo zibaadii jechuudha. Akkasuma muuzii fi kookinaat ayilii qabadheen dhiyaadhee jechuudha. Isaan kanan fayyadama utuu mataa koo miiccatiin duradha jechuudha. Kanan fayyadamu akkuma argaa jirtan maashinii kootti naqachaan jira. Warroonni mataan keessanii farmii barreessee fi akkasumas immoo kan jajjabaatuuf warroota kaaniifis faayidaa guddaa qaba. Dhugaa rabbiyaanii utuu gara yuutuubiitti nufiin ji'a lama fayyadamee faayidaa isaa arginaan immoo viidiyoo waraabuun jammaree jechuudha malee dursa akkanan fayyadamee jechuudha. Faayidaa isaa arginaan malee utuu faayidaa isaa hin argine ta'ee yuutuubiif jecha as qabadheen ba'u. Dhugaa rabbii garuu faayidaa guddaa qaba fayyadamaa warri dubartoota akkuma argaa jirtan muuziis immoo maashinichatti naqadheen ka'ee garuu jechuudha utuu abukaadonis muuziinis bushaataa yoo ta'e filatamaadha jechuudha. Yaani sirriitti kan bushaate haa ta'u akka kan koo kana jabaataa akka hin taane kan koo jabaataadha jechuudha. Innarraa akka duraanii hin bushaanne yeroon maashinichatti naquuf jedhu na rakkisa sababni isaa xiqqoo ture jechuudha. Kanaaf kan bushaate haa siniif haa ta'u jechuudha. Yoo fayyadamuu barbaaddanii kan bushaate isaa fayyadama akka sirriitti dafee isinii daakamu akkasumas immoo mataa keessan irratti akka hin nafnetti jechuudha. Kana akkuma argaa jirtan amma maashinichatti naqachaan jira jechuudha. Dhugaa rabbii fayyadamaa obboloota koo warri na hordofaa jirtan fayyadamaa. Faayidaa guddaa qaba. Mataa lallaaffisiisaa, mataa nama bareechaa, wazii kennaa mataa fi beeka akkamitti isinitti nima. Dhugaa rabbii anaan na fayyadeera beeku ganama sakaani jechuudha. Mataan koo inni miidhamaan sun naaf fayyaa jira inni farmiin guggubee jechuudha. Kana fakkaata. Akkuma argaa jirtani abukaadoo wantoota kana hunduma isaa walitti kookinaat ayiliis ittiin dabalaa jechuudha. Warri mataan keessan forforii qabu loomii gimmaashatti godhaa daakaa. Yaani cuunfaa itti cuunfaati sana booddee maashinichatti daaktanii intine jechuudha. Kun amma daakee fixeera. Kun akkuma argaa jirtan kireemii fakkaata. Gaafa dibatan hin qabbanaa sababni isaa hunduu firiijii keessa eejaa tureef jechuudha. Muuziinis, abukaadonis, killeenis, zibaadiinis hunduu firiijii keessa waan tureef hin qabbanaa gaafa dibatan. Baay'ee des nama jaa jechuudha. Baay'ee namatti tola dhugaa rabbii dibadhaa. Amma akkuma argaa jirtan kunoo saayinii kootti gad naqachaan jira jechuudha. Taabbaatu. Wiiggiin irraafachuurra kana sirreeffachuun wayyoore dhugaa rabbii sirreeffadha mataa keessanii isin fayyada. Kookinaat ayilii kana qofaatti hin goyee jechuudha. Dibattanii sa'aatii 2 yookiin sa'aatii 3 ofirra kaa'atii dhiqadhaa jechuudha. Sa'aatii 2 yookiin sa'aatii 3 ofirra kaa'aa dhiqadhaa. Warroonni qibaatti duwwaa fayyadamuu barbaadanis qibaatti kookinaat ayilii kana dibadhaas sa'aatii 2 yoo sa'aatii 3 ofirra yoo bushitanis rakkoo tokko illee hin qabu. Achi dhiqadhaa jechuudha. Garuu dhiqatanii hojii hojjechuuf akkasuma adamii bira deemuuf xiqqoo shittaa qaba. Ni dabbara jechuudha. Kanaaf itti dhiqatanii ofirra tursiistanii miicattanii gaariidha jechuudha rifeensa keessan. Ani akkasiin fayyadamaa jechuudha. Gaafa ofirra tursu qibaatii garagaraa jechuudha. Kanii akkas shittaa qabu yoo ofirra turse mataan dhukkuba. Kanaaf hin danda'u jechuudha. Akkuma argaa jirtan miicadhee gaafa miicadhee ka'u jiidhaa isaatti qibaatii baatikaa kanan dibadhaa jechuudha. Buqqee isaan diba caafiitu hin taane buqqee isaa.
caafii isaa immoo baanzileeniin dibaa jechuudha. Baanzileenii dibeetanii sana booddee nanna shamadhaa bakka 2 yookiin bakka 3 kaawwadhaa jechuudha. Qanii baanzileenii qabne immoo kireemii kanan dibaa jechuudha. Caafii isaa bicha buqqeetu hin taane caafii bicha. Baanzileenis caafii bicha dibaa. Buqqee akkan dibanne buqqee keessan yeroo maraa qibaatiif isaa shi dibadhaa. Galatoomaa subscribe godhaa.